Feermusii barraadaa isa gatiin qaaliidha. Barraadaa $50 bite na jala cabsee. Maali jetti Fatiyaan jedhee namni naa hime. Ani Na jalaa cabsee sanumallee as Ani deebi'ee. amma barraadaa cabeessan feermusii jecha nama himadhe. Akkas jettetti jechuun akkas jettee Fatiyaani namatti si himtu dhageenne. Ati maal ganda lafaa keessatti meeshaa nama cabsee kana dhotti maqaa si balleessan dhalaan bakka deemtu sumaa. Tami tun bismillah irra waan tami. Meeshaa cabsee itti akka siyaasoo itti isumaan natti himee isuma loltuun dhageen amma sirra dawwalee turse. Barraadaa yoo akka kan keetii qaalillee ta'uu baatu rakka saddeet ta'e. Barraadaa maali? Sii bitee sii Sayid wallahi billahi isa kana kana irraa dhiisi. Kunoo. Haay. Barraadaa na kafaltaa Sayid irraati. Bakkuma dubartii illee jechuun ati waan maqaa na balleessiteef kalaas. Sayid rabbi sodaadhu. Waan akkanaan hin jiinan. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warra daawwattoota keenya akkam jirtan baga jiraatan jechaa guyyaa irraa maal qabadhee si dhufee piraankii boombii dhoostu eenyu irratti dalagee kan taate Fatiyaa haadha manaa Bahar irratti dalagaa. Sunis yaa piraankiin jedhamu garuu kanaan dura yeroo piraankii dhuufuu dalagu argitanii jirtanii yeroo Bahar irratti dalaganii na fakkaate guyyaa Bahar irratti piraankii dalaganii Bahar Hafiizaa tumuuf deeme feermuzii jalaa cabse. Feermuzii jalaa cabse argitanii jirtan namoonni hedduu kennii fi deebisii fadiyyaa isii jedhaa turtan jechuudha. Ammas akka kafaltii osoo hin ta'in wanti ilaaluu qabdan tokko kafaluu fi osoo hin ta'in yaa'u sanumarratti yaadnaa dhufee jechuudha. Feermuzii san an akka kafala maal jedhee qalli isiin laa abadan jettee diddee jirti. Bitessii fida maali hin jennaan laa abadan jettee diddee maali wanni bittuuf naan jette. Hin didde jechuudha. Ani immoo akka waan nama isiin Sa'id feermuzii na jalaa cabseettee maqaa odeessitee maqaa na balleessitee waan hin taaneef maqaa na balleessitee akkamitti akkan dubartii jettee himtee bakka adda addaatti odeessiteetiin akkas dubartiin feermuzii Fatee ammaa bitteen kenniif jedhaniitiin yookaan barraadaa yookaan tallaajaa namni beektan jechuu kashaayee yoo feermuzii hin beekin. Kanaaf maqaa na balleessaa kunoo sii fidee jedheenitti calliseetu waan bitee kafaluuf osoo hin ta'in piraankii marra dalagachuuf jecha bitee fi dhaqa jechuudha. Haara bitee fi piraankii marra dalaguu jecha sharrimaaf jecha bitee dhaqa jechuudha. Kanaafuu hanga dhumaan wajjin turaa waan isin jettu wajjin ilaalla. Akka maqaa na balleessu hoo dhufeer muuzii kanaaf yoo barbaade lama godhe sii fidaa maali jedheen zaaf maali. Itti aansuudhaan warroonni chaanaala ixaa isiniif hin galin jirtan gaaffii hedduu na gaafatanii jirtanii beessa ixaa kan godhe irra jechuudha. Ixaa kan godhe ixaa tokkoffaan chaanaala sabskraayibii 43,000 qabu. Ixaan lammaffaan chaanaala haariyaa, ixaan sadaffaan Riyaala Suudii 1,000. Namoonni isin hin galin jechuudha. Irra deebitan nama hedduu na gaafatu jirtan. Lakkoofsa asirra argitan galmaati. Jalqabni galmooftanii guyyaa birrii naqayeetti ni naqxan. Birrii Itoophiyaa 9,000 yookaan Riyaala Suudii 300 yookaan Diraama 300 jechuudha. Yoo ixaan isin hin bahe osoo waa takka hin kafalin fudhattan. Yoo ixaan isin hin bahin birriin teessan sun hin deebitu. Yoo akkasaa birriin isin walii qabdan namoonni galmaa'anii birrii ergan kuni haqa kiyya kan ittiin gurguradhuun ol kan ta'u taate ixaa san ni dabala jechuudha. Kan nama sadiif baasaa ture nama afur yookaan nama shan godhe itti dabaleefit haala saniin godhaaf jechuudha. Warroota isin hin galin kana na gaafataa jirtan keessan jechuudha. Ixaa sadi baasa. Tokko chaanaala subscribe 43,000, lammaffaan chaanaala haariyaa, sadaffaan birrii Itoophiyaa 30,000 yookaan Riyaala Su'uudii 1,000 jechuudha. Kan bahu sadiin keessaa yoo argattani argattanii jechuudha. Yoo hin argatin birrii sun hin deebitu. Yoo argattan hoo osoo homaan kafalin fudhattan nama kan na gaafatan kafallee fudhanna keessattuu jiran 300 ittiin galmooftan qofaan fudhattanii jechuudha. Chaanaala silaa 10,000 gurguramuu danda'u, Riyaala Suudii 10,000 gurguramuu danda'u, Riyaala 300 san qofaan fudhattanii jechuudha. Ifa isin haa ta'u jechuudha. Yoo isin hin galinis keessan na gaafachuu dandeettan lakkoofsa bilbila kee fudhatanii. Namoonni isin galee isin galmoo barbaadan maqaa haga sadii naa ergaa akkasii isin galmeessa jechuudha. Ka gurguraa warri barbaadan immoo chaanaala sabskraayibii haariyaa sa'aatiif sabskraayibii guute Riyaala Suudii 3,500 gurgurama yookaan diraama 3,500 yookaan $1,000 gurgura jechuudha. Chaanaala sa'aatiif sabskraayibiin guutee mallaqa herreeguu eegale jechuudha. Barnoota isin barsiisaa waa hunda isiniif godha. Yoo akka tasaa ka ixaa kana galmooftanii ixaan isinii hin bahin ofii fedhii YouTube dalaguu kan barbaaddanii taate guruppii keessa isin yoo ixaan isinii bahuu baate illee guruppii keessa isinii naqee nama barachuu barbaaduuf akkamitti YouTube fayyadamtanii akkamitti YouTube dalagdanii kan jedhu dhuunfaan isin barsiisaa jechuudha. Guruppii Telegram keessa isin naqee barattanii jechuudha. 300 san qofaan. Osoo bitatu inarraa osoo bitatu baattanii ixaan isinii bahuu baate eega galmooftan booda jechuudha. Kana fakkaataa nama muraasa qofa hafee yeroo gabaabaa keessatti ixaa kana ni baasa. Namni hirmaattan dafaatii galmaa lakkoofsa bilbila keenya kan asirra argitan 006 96773 792586 0 lakkoofsa asirra argitan kanaan galmaa isin jenna. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nagaan nuuf turaa yoo isinitti like subscribe gochuu irraa fitina isin jenna. Bye bye. Okay, feermuzii Fatiyaa jalaa cabse. Biteefit kamtu bareeda? Kun dubartiin babbareedaa? Yeroo beekaa. Bitee fi piraankii irra dalaguu fi asii fuudhee bitee fi achumaan piraankii irra dalagee kennaaf jechuudha. Kana binnuu ka dhagaa Kumiin akka bareedu kun hin xiqqaattu. Hin xiqqaattu. Mi baxxaariyaa nyaatte haa? Wallaahi. Liitirii meeqa? Kalas kana bareeda jedhe Mustafaan fa'a guddaa bareeda kun. Kun bareeda maashaallaadha. Kalas kana fuunu. Kana fuuna. Moodeelli isaa meeqa? Moodeelli meeqa? 2024. Alfeen. Kaameeraa kee kaa'ee jira. Hanga Fatiyaan dhuftu eeguu jira jechuudha. Hafiizaas ture achi baatee waamuuf deemteerti. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Said? Akkam? Akkam nagaa? Nagaa. Fayyaadha. Jirta? Jirta. Jirra alhamdulillah. Jirra maate. Akkuma kuna. Hafiizaan bar Said ol seenaan jirta. Eewa akkami? Nagaa wallahi. Maatiin nagaa. Fayyaa namoo nagaa. Baaroo. Sumayyaan. Hunduu nagaa wallahi. Akkam iddee mabruuka. Allah barik. Mabruuk illee isiniin jaalladhu illee dhufaa jirtu jira yaadaan. Yaadaan isin biraan dhufaa jirtu jiraatu dhufte kunoo irra. Mabruuk. Allah barik fiik. Akkasitti nagee qabda. Nagaa. Fatee ammaar si balleesse aariin irraa qabdamu. Maal? Natti aarte weete. Amaarti. Guyyaa piraankii dhufuu dalagisan. Aariin irraa qabdu na fakkaate. Maal si irraa gaa? Yoo sawwaa hedduu mana Isaan koflaan garaan dhukkubstee egaa Firaankiin hin jirte godha. Eewa. Walitti hambiste. Eewa. Aarii maal si irraa qabaare? Nama wayitu Fatiyaan si Guyyaa san Firaankiin hin jette gammanne adda yaane. Nama wayitu Fatiyaan si aarteertii aarii sirraa qabdii maal naan jedhan. Eenyu sin jee? Nama naan jedhe. Laa ani aaristi qabu. Dhugaa baanta. Laa nama sobusan. Maaltu sinatti si aarsaa Sayid? Eewa. Maal balleessite? Dhugaa. Egaa maal balleessite? Jechuun gaaf sana somaanii. Firaankiin Firaankii qabdi. Beeke Firaankiin nurra dhugaafillee dalagde. miti ani ka. Laa nutillee qofaa miti nama hedduu irra dalagde. Ee sirriidha sun. Nama hedduu dalage garuu si biratti nama akkana biratti si biratti gaaf san wanti caccabsee farshallee balleesse. Farshaan gaaf san shaayiin jigaa gammaatu hin beeksana fakkaate. Feermuzii caccabsee. Barraada. Feermuzii barraadaa sagatiin qaaliidha. Barraadaa $50 bitee mana jala caccabsee. Maali jetti Fatiyaan jedhee namni naa hime. Ani Mana jalaa cabsee sanumallee as Ani amma deebi'e. barraada cabeessaa feermuzii jecha nama himadhe. Akkas jettetti jechuun akkas jettee Fatiyaani namatti si himtu dhageenye. Laa Sayid wallahi ani feermuzii sanii miti waan fite yoo balleesse nama gabbee dubbatullee miti namatti. Ati hin dubbattullee an garuu amala akkana isaa biratte dhugamaan feermuziin Laa wallahi Sayid ani feermuzii gatii $50 sin binne ani. Aywa. Gatiin illee qaalillee miti. Haa cabu waan cabu bar waan tolfame tokko numa caba. Aywa. Waan bitamu takka maaltu na arsaare? San maal jettin maddaalee ganda keessa deeme? Nama akkas naan jedhe kuraan yoo nama baattee kuraan. Fatimaa naa hime Fatimaa ati maal akka nama keessatti meeshaa nama cabsee kana dhotti maqaa si balleessa dhalaan bakka deemtu suma. Taamitu bismillah irraa sami. Cabsee itti akka siyaasoo itti isumaan natti himee isuma loltuun dhageen amma sirra dawwalee ta'u. Bismillah irraa tamtam. Sayid. Warrumaa si jalaa dubbii dhagaan hin beeku ani si taate namatti himtee isitti himtee Astaghfirullah. beeyne. Wallahi billahi ni waa akkas isaatti mana kana keessa gabbee Sayid barraada nana qabin jenne ani bismillah. Maal namni akkas. Dhiisin kakatiniiti. Wallahi ni kakadaaye. Maaliif hin kakanne waan inni beeku tokko moo? Ati amma tamaam jettus jettu baattullee anaan roon dhufeef barraada yoo akka kan keetii qaalillee ta'uu baattu rakka sallee ta'e. Barraada maali? Sii bitee sii Sayid wallahi billahi Sayid kana kana irraa dhiisi ani. Kunoo. Haay. Barraada na kafaltaa Sayid irraati. Bakkuma dubartii illee jechuun ati waa maqaa na balleessiteef kalaas. Sayid rabbi sodaadhu. Waan akkanaan hin Nuti jiinan. biratti illee akkuma qalbii. Laa. Kun as ilaalee bareeduudha. Fokkattuu Ani laal Sayid keenya galatoomii garuu ani barraada siisin kafalchiisu dhageeffadhu. Sayidin bana. Ani bakka bal'aan jenne laa. Laa ani Amma wallahi maqaan billahi ani dubbadhe siin qabu isaan nin kakaddaa hin Maqaan nama beekaa. dura. Maqaa maal sirraa feermuzi takka maqaa sirra Sayid? Maqaan nama dura laali ka amma Laa feermuzi maqaa sirra. liitirii takka fuu illee taatu. Zaakira illee fudhatina fakkaate jira. Wayyaa rabbi Sayid amma nan qaanyeessi rabbi sodaadhu. Amma si Ani qaanyeessuuf miti. Wayyaa rabbi laa jira. ani ni mannere feermuzi ni maddaa. Anumaaf si qofa jiraani. Laa feermuzi ni maddaa Sayid. Ati Wayyaa rabbi jira. La ati bar dhageeffadhu. Nama feermuzi himatanii miti. Nama waan biraa nu gargaaru jiru. Nu hojii dhaabbatee nu hojii dalagu jiru. Akkamittiin haflaa sa'a meeqa deemtu dhaabbatee nu maru jiru. Galata kee feermuzi takkaan hin balleessaa? Ani amma kalaas ta'a ati kanan balleessu beektaa? Ati Laa dhageeffadhu. Galata kee feermuzi takkaaf 5000 fi 6000 bitamuun balleessaa? Walaa hin balleessu illee. Diboo. Garuu namni akkas jennaan yookaan kalaas fatee illee miti yoo isillee jiru baatte nama san illee amanne namni sun humarraa feermuzii jalaa cabsee osoo hin bitiniif jedhan illee waan dhiisaniif amma ati feermuzii kanaaf kaartoonii Ani qabattee feermuziin faana fudhadhu. akkuma argitee yoo namni dhageessiima akkuma argitee yoo namni kaameeraa faa yookaan kompiitara faa bitee unboxing jedhee waa irraa darbu argitee yuutubaroonni akkasumatti ati illee immoo unboxing feermuzii cabsee naa bitee naa fidee jettetti viidiyoo raabdee akka dhiistu barbaada. Ani moo? Nama hedduu keessa Feermuzi Sayidiin kun kafaltii qabdee kaameeraa qabdee mara. Kaameeraa qabatteet. Sayid waan hin jirre Kaartooniin naa fidee. Leecalloo dila kana leecalloo qabattee moo? Dhugaa. Dhaabadhu saniif miti akka dubbiin akkamii fakkaate amma? Sayid feermuzii namoonni maaliif keessan anan dubbisaa jiran akkamiin jalaa cabsitee callistu waan naan jedhina aaraniif kanaafuu akkasii taate kalaas feermuzii Sayid naa bitee naa kennee badala cabsisanii maali jedhiti ati viidiyoo marii gadhiisi akka namni birallee na gaafanneef akkamiin feermuzii cabsitee callistu. Feermuzii 5000 Sayid raayyaa sanoo kan irra qaalii kan irraa bareedduu naa bitee jettu viidiyoo maradha. Laa kan irra qaalii kan irraa bareedati miti. Kan keeti gatiin kan keeti gadi ta'uu danda'a beektaa? Laa. Amma ishee ati Ani waan hin bitee hin beeka. Ani amma dhadhaa Eewa. Feermuziin san meeqaa bitamte kuma meeqaa bitamte sin hin beeka. Eewa. Tamaam. Eewa. Saniifuu ani kafaltii sin barbaadu galatoomi Sayid okee. Eewa. Ammoo ani Sayid barraa kana irraa cabse kunoo kafaladhe jetin ol ba'ee sin maru. Tamaam hin maru kun maqaa kiyyaasi miti. Kun anis atis kafaluu keetiif galatoomi garuu hin barbaadu ani. Ati nama feermuzii kafalchiisu miti Sayid. Siif galaa? Hin barbaadu miti kaata walumaa galatti iyyuu caqas kaata hin barbaadu sun ta'e wanti haa jettu kaata ol baatee namoota taa'ibtuuf warra keessan dhufee na dubbisuuf. Si galee warra keessan. Hin dubbisinaa Sayid kunoo feermuzii naa kafalee hin jaani Sayid. Naa bitee naa fidee jettee itti himta kalaas akka namni. Yaa Sayid rabbi sodaatu waan akkana nan qaanyee sana mollaa hangamta akkan ifin qaanfachuu jira naan beeka. Fudhatu. Hin fudhatu ani. Hangamta akkan qaanfachuu jira naan beeka. Kanaafuu yoo dhugaan fudhatin aarteerta jechuudha. Wallaahi billaahi naan re'an. Naarree. Wallaahi naan re'an. Amma akka biraaf ni fida miti cabsi. Wallaahi. Wallaahi ni fida. Kayeetin Laa, si kot, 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 kot. Laa Sayid Koo, amma piraank kanaan sana miti. Fatiha, Fatiha. Laa Sayid Ah, wallaahi. koo kaameraa laali. Koo kaameraa laali. Maali? Wallaahi kaameraa laali. Kaameraa laali. Maal? Kaameraa laali. Piraanki ati baraada maal fidee piraanki hojii? Piraank waan dalaguufi kootu. Gataa isii ma waan fideef. Kaameraa jira piraank sirra dalagaa jira. Annam Duba Sayid piraanki kaameraa. Sagalee ofii waraabee nama na waraabaa jedheeni baraadallee wanti fi miti. Naa dubbiin ni fakkaatti. Baraada maal fiddee jirti Sayid ayyi? Wallahi baraada akkam callisee hadiyyama si fidu. Hadiyyama si kennu. Bara wallahi akkam takka ifitti harka nyaata tiyaan nyaata cabxeef caqasi. Waan harka tiyaan cabxeef gaaf san qaalii seenee jira gubbarratti. Feermuzii sillee bitiif jedhanii turan. Lama godhii kenniif naan jedhanii lama bituuf dhaqee illee gaafa itti deemu feermuzii babbareedaa abbaa lamaa kan sarviisii wajjin arge dhumate. Kalaas nasiiba Duba Sayid wallaahi ani mana qaanfachiiste waan akka tokkoon ifitti Kalaas ammas kabirallee fiddee cabsi waan naan jette. Kalaas guyyaa birallee si cabsa. Wallaahi cabsi ani amma tatanaga waan hin jee dubbadhu sin qabu lama tokko miti lama sadii Waa cabsi. hundaafuu waan sanis kafaluu osoo ta'e callisee hadiyyama waan sun cabteef hadiyyama. Rabbi si harkaa galuu kafaltee yoo ta'e. Laa wallahi kafaltii miti. Callisee an piraankii sarara dalaguuf yaadumaa fi dhageesse. Homaatiitti ilaaluu fi piraank yuutuubaraa waan taateef sisillee si aarsee akkana feermusii fidu callisee feermusii fidu Ni illee naarre wallaahi ani. Beeka kalaas Waa dalagu jiru nasiiba waan sin ta'eemi. Eewa. Isin haala sin qabu. Ansi malaaluuf achumaan waan akka piraankii xiqqishoo irraa waraabeet hadiyyaa kennaaf jeetu waan fidu. Piraankuma. Piraank. Amma fi Sanis kafaluuf miti wallahi piraankii sarara dalaguuf kafaluuf illee miti. Garuu nan daawwatu Kafaluuf wallaahi illee argan qaanfadhinaan beeka. Maaliif Sayidaarra barraataa jechuuf haala gabbee waa himachuun kun waan fedhee balleesse nama gabbee dubbatu miti waa Sayid. Garuu gaa. Walumaa galatti kafaluuf illee miti feermusii dubartii biratti teessee ittiin dhudhee haanaa yaadattuu fi waan guyyaa san cabteef. Halluun isii dubartii biratti teessee ittiin dhuguu tattaati. Mee ilaala. Ni bareeddi yaada. Kanaafuu ani kafaluuf illee miti. Yoo ati kafaltii deettee ka jibbi taate qabadhee galaan. Ni gala. Na shakkisiistee bara wallaahi. Barraata isa yaaddee irra fiddee Wallahi. ammas jecha An durumaayyuu guyyaa akkas jedhu sana yaadnaa dhufe beek piraank sirra dalaguuf. Si galee kan waaf malee fudhadhu kan irraa sunirraa dhiifama irraa ta'e. Tacaabtee san kabaluu osoo ta'e wallahi. Sun daawwattoota kee kafaltii miti jee Sayid. Kafaltii miti. Garuu ani Sayid nama feermusii kafalchiisu illee miti. Waan malee naan jee piraankii garuu piraankiidha. Piraank sirra dalaguufi. Akkas yeroo daawwattoota keenya piraank keenya karaa kan fakkaataa yoo isin like subscribe gochuun raafatina yoo aartanii kafaltii dheettan hin galadhaan tamaam. Koomantii kana nu barreessitti guyyaa bira dhufee fudhadha. Anoo kafaltii ni kannaaf. Kafaltiidha miti kun akkanumatti piraank irra dalaguuf yaadnaa dhufe akkas godhee. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nagaan nuuf tura baaba'e.